Ashaaraan magariisaa gama oomisha qonnaa dabaluutiin bu'aa gaariin galmaa'uu ministeeronni ibsani. Gabaasa tajaajila oduu Itoophiyaa Muntaa Rashiid Haalattaanuun dhiyeessiti. Sagantaan dhaabbii biqiltuu misooma laga qarqara magaalaa Addis Ababaatti gaggeeffame ministeera muummee Abiy Ahmed itti aanaa pirezidaantii Naayijeeriyaa Kaashim Sheetimaa fi hooggantoonni olaanoo mootummaa federaalaa fi naannolee irratti hirmaatan ta'uun beekama. Ministeeronni sagantichaa irratti hirmaatan keessaa ministeerri tajaajila kominikeeshinii mootummaa Laggasa Tulluu yaada isaanii kan kennan yoo ta'u, waggootaan darban keessatti sagantaan ashaaraa magariisaa diinagdee Itoophiyaaf gama hundaan bu'uura kaa'uu isaa ibsaniiru. Uwwisa bosonaa guddisuu, kunuunsa fi bishaanii eeguun oomishtummaa qonnaa haalaan guddisuun dandeettii alergii babal'isuu kan dandeessu ta'uu seeraniiru. Lammiileen Itoophiyaa hundi sagantaa dhaabbii biqiltuu bara kana irratti hirmaachuudhaan ashaaraa isaanii akka kaa'ataniif waamichas dhiyeessaniiru. አረንጓዴ አሻራ ባለፉት ዓመታት ለኢትዮጵያ ኢኮኖሚ መሰረት የጣለ ነው። Ashaaraan magariisaa waggootan darban keessatti diinagdee Itoophiyaaf bu'uura kan kaa'edha. Damee qonnaatiin oomishtummaan akka dabalu, dhiqama biyyee akka eegamu, akkasumas Itoophiyaan alergiin humna olaanaa akka qabaattu kan dandeessisedha. Naannoo keenyatti sadarkaa biyyaatti uwwisni bosonaa dabalaa kan dhufedha. Kanaanis diinagdee keenyaaf ashaaraa kaa'uudhaan Itoophiyaa akka guddattu taasisaa jirra. Lammiilee Itoophiyaa hundi naannawaa garaagaraatti lageen qarqaratti akka dhaaban gamuma kanaan waamicha dhiyeessuun barbaada. በወንዞች ዳርቻ እንዲተክል በዚህ አጋጣሚ ጥሪ ማስተላለፍ ፈልጋለሁ። Ministeerri fayyaa Dr. Maqdas Dhaabaa gama isaaniitiin ashaaraan magariisaa fayyaa keenya, nyaata keenyaa fi waan hunda jedhan biqiltoonni qoricha aadaa fi ammayyaatiif oolan dhaabamaa akka jiran kaasuun kanaanis damee fayyaa biyyaalessaaf faayidaa olaanaa ta'uu ibsaniiru. Sagantaan ashaaraa magariisaa naannoo mijataa fi magariisa ta'e uumuun fayyaa hawaasaa eeguu keessatti gahee olaanaa akka qabu hubachiisuudhaan hawaasni hundi dhaabbii biqiltuu irratti dammaqinaan hirmaachuu akka qabu dubbataniiru. አረንጓዴ አሻራ አየራችን ነው። አረንጓዴ አሻራ ተስፋችን ነው። አሻራ መገሪሳ ቀሌንሰ ኬኛ አከስመስ አብዲ ኬኛ ገመ ደሜ ፈያቲን የሮ ኢላሉ ቆሪቸ ኬኛ ቆሪችሞ ከኖምሸሙ ቢቅልቶተራት ደበለታንሞ ቀሌንስ ቁልቁሉ ፈያዳ ከናፍ አሻራ መገሪሳ ኛተ ኬኛ ፈያ ኬኛ ዋኑ እንደኬኝ የቹን ይደንደኛ ገመ ቆሪቸ አዳቲን የሮ ኢላሉ ቢቅልቱራቲ ከን አርገም አሻራ መገሪሳ አብዲዳ ዳሎተዳ ከናፍ አሻራ ካወቹን ጨራ ጉዳዋን ተይፍ ገመቹን ተደጋማ አመጣል ትልቅ እድል ስለሆነ በጣም ደስተኛ ነኝ። Ministeerri haqaa Hannaa Arayaa Sillaasee akka jedhanitti Itoophiyaanonni ashaaraa magariisaan aadaa boonsaa qabna jedhanii aadaa gaarii kanas itti fufsiisuun Itoophiyaa ashaaraa magariisaan uwwisuun dhaloota dhufuuf biyya fooyya'aa dabarsee kennuuf hunduu tattaaffii isaa cimsuu akka qaban hubachiisaniiru. ኢትዮጵያ እንደሚታወቀው በአረንጓዴ ልማት ላይ ኢትዮጵያን አኩመ ቢከሙ ሚሶማ አሻራ መገሪሳቲን ወጎተን ሄዱፍ ከንቱሪ አዳ ቦንሳ ቀምና ከነ ኢትፉሲሱን ሐዋስኒ ሰደርካ ከሚረጅሩ ሁንዱ ሂርማቹን ኢትዮጵያ አሻራ መገሪሳን ኡዊሱን ደሎተ ልፉፍ ቢየፎያ አደበርሱፍ ሁንዲ ኬኛ ገሄ ኬኛ ባሃቹ ቀብናን ጀዳ ሁላችንም በየበኩላችን ጥረታችንን ማጠናከር አለብን እላለሁ። ሰገንታ አሻራ መገሪሳ በረከናቲን ቢቅልቱዋን ቢሊዮና 7 ቱቃሸን ዳቡፍ ከሩሪ ቀበሜራ